تنافو السلام عليكم. الو السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم بابا نجا فينا قامي. أقول الحمد لله جاهز تكسر جاهز أيه. وقول صلاة في كينيا صلاة عصر ساعة وزوي ساعة وكالة مثلا نو قوت مثلا الرسول صلى الله عليه وسلم صلاة بوفنا ثم صلاة التيات ما بتلين بوفنا مبك متك بوفنا دي صلاة جرتو صلاة عصري تيغا ركا لما دار تيچوغي تاياتو غرتي ركا لما دار تو تتينيو رسول الله صلواتني بوفنا مو اتاياتو ما يرب بوفنا يچوغي غافين تسنيمي لا شو وقتهم بوفنا كا لما داتي هو كا التيات ما تلين بوفنا مو فكت ما بوفنا دي كدرارتيس ني بوفتا كلام دارت لي بوفت اتاياتو درارتيس عصري وصلاة جرات صلاة عصري زوري إشاي مغربة تو سيغلا ويتسلا تركا لما دارت التاياتو تيسا التاياتو غرتي قراتي ايغسي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد المجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد المجيد صلوات قدرارتس كما يرت لني بوفت قدرار بوسو دليلي رجا قد شيخ محمد ناصر الدين الباني حديث رواية أبو أوانا تيفي بل مسلم رواية أبو أوانا تنهين أرقمتو جبي فدا جيتي غرتي كچولو ترادوبته إرواء الغليل كيست الباني جچو بل أكسمت غرتي رواية مسلم رت الله أخي خجرة تنافو ركا درارت ركا لمن درارت ركا لمن درارتي صلوات نبوسن تمايرت الله نبوفتا لچورا نبوفتا إن شاء الله هي قافلة مفادأه هايدا صلاة هجو سنني خاصة سنة قوم بخايني جتني نبسيتن جو موت يستاني تو كاتا صلاة نبسيتن بجاغد تلا جدت تلا خاتن جاغ الله خاتن قوم بكم ما الله خاتن وما قوم أبو الجمان كينيا بكسنا كاتا حديث جو أكثر زرينونا جنيه جرا جو موت يدي سجيه وتك نبسيتن تمو قوم خيسنا ولا جاغد كاتشون تاوجرا ما كيفينا ما تيجر بكفران كاتشون هالك فيادي غافينتي اتياركا اسر خايدا ايتين برسيفتي استاذني توكومو غراجل اللي خايچون دنديامجي هندورا جلا امالي غرا غبال اللي خايچون دنديامجي هركا غرتي رسول الله الاسلامي بكتنا خايدا جين دبني فيتو هندورا جلا خيسا فيتو غرا غبا خيسا فيتو عمر خيسا جي اكسي غافينتي دغيفدو كجولت وني جيرو رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه حديث سياتي وني دفه harka gartee ga Allah akbar jettan booda asirra khayyadaaje qoma gubbaa khayyat qomarra khayyat hadisni garaarra khayyadaaje khaan dura jala khayyadaaje lachuu daif ayechu albaniin daifa gode hadisa gartee ulamaayin cufti gartee bal daifu marde irra dadhaba daifat hadisni yechu tanaafu isarra khayyatan qomarra khayyata arka yechu غرار خايچون هن ورغيلا خايچون حديثني لچو ضعيفا تنافو قمر خايتن ملي غرار راس ان ورجلا سنكايتن حديثني ضعيفا اختي اكس ايه جزاك الله خيرا جزاك الله غلطوما دلين ان شاء الله غفت ايوه غفت فيدا الو استاذ انا السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام. حديث قافي قبدا. أستاذ قافي كمان قافي أنت أستاذ سجودك يستبت لا إله إلا الله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين جتني دندام يو أركض. دعاء يمين دنديس أكا جايبا دنديس أكا جايبا سجود خيرت. دو صلاة وصورة يا جرو يسود صلاة جرو يسود ركعتين. سجود خيستيس التحيات بودتيس جتو دنديس أختي. إن شاء الله قافي لما تان سافرتو. غافر. أغيرو تكو نوس وات أتيات أنا
كده مو كونا كده جد لما تأخذ ديريو جد ثلاث يوم تقوي يلا بدا yeroo takka takka akkas taata moo yeroo cufa Odo atayado odo makau atayado gede gese no waswasero takatako atayado sirresen jenne fa era deya lakki yoo isii waswaasee gartee sirreessee hin jenne yoo siin jee ati sirreessuu keeni beeytaa waan irra deebituuf hin qabduu jalaa'us waswaasa akkasiisan si galee inshallah akkas godhe haa استاذ ربي galatoon ماشي يا صاحبي ayye شكرا shukran السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها تفضل كم شيخ؟ نجا فيا ألو؟ سرقة تفوف طيب والله. شيخ قافي تقبا؟ قافي لما قبا؟ ايه قافي لما انك جلي ويطلاتي؟ مايت ألو؟ قافي لمن كيا وثلاثة راين قافي قبا؟ صلاة ايه تفوف توقفا شيخ أوقوني فيني صلاة جرو ركوع كيستي تكا سجودة كيستي يوني فيني تصبيح سبحان ربي الأعلى نما قرأوا بعد كانوا تسجودي لفاقه رب اغفر لي قرأ صلاة هي سني قوتو دمو الروتا akkamitti taare salluu kamaa reeytumuni usalliidha akka gartee shari'aan sin jette malee adda lafaan tuqaa ol ka'aa eessa jirtire hin jirtu wanni kasii hin jiru adda irratti kana jetta rukuu laalla geeffadhu سجودي سبحان ربي الأعلى كان أصوني في قرين جتو irraanfatteeti waan irraanfattee himu jee irraanfata na gaafachuu jirta moo hukumii waan sanii gartee dhiisuu gaafachuu jirta أنا كما تجت الرانفتا سجابة جري الرانفتا oo irraanfata yoo taate yoo akkasii irraanfattee maayyii irratti gartee sujuudu saawii goota أيه ما شاء الله قافي ayyee makiina oofaa deemuu jirta moo obboleessa dubbadhu ayyee deem birraa السلام عليكم الو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الشيخ كمل نجاة فيا نجا الحمد لله يعني واحد عبته في أنسي خمس دقيقة وأنا سجافة ثاني ورد عبته ثاني جروبي قريتي ولا كتير جنبنا أكبر جافي في دبي وجبتني واتساب بيرت واتساب مثل كي إيمو ماني ولدتي سنتي ده جروبي قريتشو ayyee yoom guyyaa kam amma siif danda'amus yeroo maatii gartee hayyamtetti aya whatsappii na dubbisi na barreessi akkasitti inshallah borutee iftaantee goona inshallah ayyee khalaas rakkina hin qabu ani garuu sila akka gartee gisee ammaa sila isirra jirtu kana ummataaf ibsiteen barbaade beeyta akkas yooniin guruppaan imoodhaan walitti hin bane hoo dura isaan dubbifnaqa dura isaan dubbifna hin ta'u kisan aywa hin ta'u kisan ayyee khalaas haya ayyee aboo laayifirra jira amma gaafi deebii godhu jira dhaabbadhu aya sheekh nageette ayyee nageetti aya haaratee takkaatu dubbisi dirqamaan irraa fuute ayyee ayyee Halo Anwar Yusuf. oo Salam alaikum. waalaikum salaam warahmatullah Akkam nagaya fayyada. fayya alhamdulillah Wannan lembe ya kurkashan shi basha. Akkam nagaya fayya
Ani haa boocee ta'u gandaa wala qophooti kiniin jee gurbaa tokkoon si bira bitachuu fedha. Ayyee. Gurbaan adaamaa kana jira ammayii. Quraana qara'uu jirta yoo beektee ganda keenya ganda umaree lamooti beektee qeeraa warra uummata sanbira. Ganda sanii. Ayyee. Mucaan si bira dhufuu fedha. Ayyee adaama jira. Adaama jira beektee karaatii fixeetii wanni ati beektee yubursitii baatii jaafee fi baatii jaan kana fixadhuutichi baataa hin jeeni. Ayyee. Yoo rabbi jee. Inshallah ayyee. Beektee inshallah yoo rabbi jee akkamitti fi kabiraa nageeyaa. Fayyaa alhamdulillah nageeyaa. Yaa boga abbaa keetis rabbi sabrii si haa kadhu ga'e. Amiin. Ni fedha. Amiin amiin amiin. Ayyee amiin. Sabrii imaanaa. Amiin amiin. Ay nageetti gaa nageen naa jira. Ay. Gizee biraatiin sii dawwala inshallah wayii. Taate ayyee inshallah inshallah. Ayyee ayyee. Wallahi mamma gaata keessee qofa hiike. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. السلام عليكم. عليه السلام ورحمة الله. سجلي الفود. شيخ أنور. أوه. شيخ قافي. دبر دايه دبر. شبكة خير راكوكا. شيخ صلاة صبي في مخلوقك. اللهم أنت ربي لا إله إلا لا. يا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك. أعوذ بك من شر ما صنع. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي اغفر أنت لم جنة جئه وصوم صلاة صبي صوم جنة آتي والرجل قريب جيتي أجرين أزعل لحجورتي والرجل تاتي. يوم مالتي ذاته؟ السلام عليكم. أهلا. السلام عليكم أستاذة. وعليكم السلام ورحمة الله. ألو. أيين دقة. أستاذة جافيك أبا قدنيا تيتك هريا تيتك كان رتي والمر من أستاذنا جافيك أبا. تحبيت رسول ربي صلى الله عليه وسلم أن قوتي سكني منافق نسر رفضته برباداني هنكنين جدين إنه أنا عثمان بن عفان جدين إسيني مونا مبراتين عن جد جافي تنميت النباسة. مال جته؟ مال جته؟ تحبيت رسول ربي صلى الله عليه وسلم أن قوتي سكنمتي منافق نسر رفضته برباداني هنكنين جدين إنه أنا عثمان المعفان جرين إسيني موت ولا أنا مبراتين عن جدي كان الرب والمرمن. أنا مبيخ. أوكي أستاذ قافل لما فا قافل ترندا. قافل. بس. ألو. تفوفي قافل. أستاذ شو اسمه حكما دبرتين بروفايلي رتي صورة وفي جدتي suuraa profaayilii irratti hidhattee akkasuma dhiira biraa wajjin haasoftuu fi akkasuma shamarran jaarsaaf jaarti jedhanii zabana kana tiktookii wayiitti jira beektan ustaaza. Tiktookii kana irratti warra xaffaranii maali? Akkasuma yoo namni keessan dhaqee gorsu namni ijoolleen nama arrabsitii wanti kun akkami? Shamarran gartee wanni irratti profaayila gartee isaanii kaayyatanii tiktookii dhaqanii caffaran san gaafachuu jirta?
والله ما قرص كان الراشا مرة كنا لأنه قرص أكل قرص ندام ثاني برباد أستاذة سبحان الله تما كا إسلام ما يمثل تيك توكي كان ردك كان قد تاجر رب ما نوادي سكرو dhuga waan kana dubbachuma jirra leela nurraa illee waan suuttuma jirra rabbi nuuf isaan illee rabbi haa qajeelchu duraan dursee shamarran gartee profile irra gartee footoo isaanii kaayyatanii dhiira dubbisan ammaa yoo gartee dubartii biraa yoo isin tokko magaala taatellee dubartii diimtuu bareedduu wayii takkarra kaayyatti achumaan gartee muummadilleen eenyu akkam nagaa obboleesse tuni si ijee gartee gaafata warri gartee tiktok gubbattillee hedduu gartee waan adda addaa godhu tiktok kun fitinaa guddaa cinqii guddoo fidu jira shamarran irri fidee dargaggeessa irratti keessaa'u shamarran faan itti hammaatan waan kanaa akkasuma dargaggeessi illee keessa jira waan kana yeroo hedduu gartee numa dubbannaa ustaadonni keenya illee numa dubbatanii sheekotti illee numa dubbattii namni waan kana gartee beeku rabbi gaa haa qajeelchu waan kana irrumaa dinni sodaachisu jirra akkasi rabbi nu haa gargaaru. والله أستاذ قويات وقررت قد دابت داتي وان كان رانو قرصة شمرن كن أستاذ قافي بربيتني يعني متأتي وهي هرياتية ربي بجس والجالني أكان متي إسي جالت دا هم دندتي كاتنا نلي سرا كيري خانا رتي سي قرصة متأتين تنموتو أسمان نامتو قدالتي نمهاد أمنا بيرك أبو جالتي أكارجي توجن داري أبليتي تيوان تكوني دليدا الزنا نما كان وجن هندلقتني وانت كان راد أبد دواني جنانين وانت أنيسيد أنجدي إسي قرصو كان نما سنيت كمتي نما سنيت بالبلك يا كنتي نمني سنة عربتي أتمان إرجعت أنا بليتي تقولتي إسي دتبين نام بلوك إسي فراغو دي إسي دوسي كوني إسي ميدون تاني duraan dursee waan sayyoo gartee badii hojii dalagu waan adda addaa godhu yoo habeeytu taate waan kana dhiisii jettee gorsitee waan sayyoo irraan gorfamini waan ati isiin jettu yoo gartee keeysitti himtee gurbaa kana odoo gartee nikaan godhatin yoo jaartii biyyaa qabaates yoo gartee nikaa godhatee fuudhe umaatii miti walaakin immoo isin akkamatti gartee jala deemte beeke jala deemtee badii أكان جالة ديم تستاذ متأكدين يعني واحد دون يسي قرصات قرآن ملكة كيان فودي بتافي قرآن كرأي إنما كان دقات بدلا هن جالة إسران فتون دن دويسين نانجنان قرآن بتافي قرآن سينا صحابوتا بفقافي بدابي تنجرتو كل كتاب السنة اللي بتافي كنف إنما كان راد أبد ودي وانا نسي قرصات إنن إسي جدو كان إسا بالبلا براكي صفاكي تتأجيس أشبه موتا وانت كان يسين وانا نقوتي سجلنا ورابديسة ترجيت نمان سنمو ديبسينا أرجع جنام بق أنا متأكدة راغورو فيلا بلوكي في راغو ليس على سو بلوكي كود. إلا البيت ونجرو فاتن يرو يدو نما جالت تسن يو غرتي نمني راغورسي فكينيا هات يو غورسيتي غربان كم بدا جاني نما براتي فسخننا غربان كنا أكنا تيو جانين إسينا ما يرو سنجار لمالي واتكا كمان قبدو waan namni nasiyaa yaaduuf isatti himti muummadii himtee muummadillee balaa buusa akkasi dubartii waan akkasii qabdi irlaata rabbi raamata godhee fi analaayizi gootee lallaaltee gartee maal irraa na gorsa maaliif akkana jechuu danda'an gurbaan kun xabiyaa hammaataa namni kun nama akkanaati namni nan jaaladhu kun maaliif manni kana jaayettee iyyaattu suuta gartee ni qoradha jettee itti yaaddee hin qorattu fuutee dumatti ganneeti waan jiru cufatti ganneeti achi kasaartee hoy gaafa gartee namni irraana gorsan silaan gorfameetti eegatti seentee waan cufti gartee lafti alaakamte booda kuni laa yanfa kuni faayidaan qabu tanaafuu ati yoo gartee gurbaanis waliin si arrabse isii immoo khalaas bilook godhuusan bilook hin godhini yoo inni si arrabse isa gartee isa bilook firraa godhe isii immoo yoo assalaamu alaikum si jette assalaamu alaikum numa jiini sanii achi gartee firraatti dhiisi isa immoo kasi arrabsu isa walitti hin qabdanii dhiiranni nuyi isa firraa gartee cufi isii immoo hanga dandeessi yoo isiin inni hin jahin firraatti dhiisi gorsite ati gartee waan sirra jiru dabarsiteef rabbi haa qajeelchu isaas nuus walumaa okay ustaazi kenna mee shamarran kennaaf dhaamsa wayii qabaat maanu dhaamiif ayyee daawwattoota keessaniif jechuudha dhaamiif obboleeyyan siya warreen baabaa kenna daawwataa jirtan nasiyaan tokkittiin akkaane obbolummaatitti isiniif dhaamu
yeroo ammaa kanatti tiktookiin dhufee bifa keenya kan jijjiiree akka argine irratti utaalleetiin hin jennu yookaan sirba qabsooti yookaan yeroo sirba jaalalaatiin wanta arginen irratti sirbinu kun jiruun addunyaa gabaabdudha waan hojjennu hundasumatti dhiisnee biraa deemna obboleeyyan tiyya keessattuu warri dhiiraaf duuba keettanii dhiiroon fasaada wajjin hojjettan kanaaf sirbitan namni tokko naaf sirbisiin jedhe sirbituuf obboleeyyan tiyya waan akkanaa irraa haa qusannu. Wanta akkanaa kun kabaja kennallee nu xiqqeessa akkasumallee mootuu jibbiinsa rabbiin nutti fida. Kanaafuu wanta akkanaa irraa qusannu. Duraan koronaan nutti dhufe kuranallee sababa dilii teennati ammallee mootuu sababa biraatiin dhukkubni biraa sababa dilii teennatiin nu dhufe kinoo karaa waa hunda nutti cufaa jirani. Maatii kennarraa fagaannee jirra haadha fi abbaa kennatti nagaan gallaa fi sababa dilii teennatiif wanta biraa rabbi nutti buusaa hin beeynu obboleeyyan tiyya hamma dandeenyi kennatiin. Harka rabbii keenya jala haa qabannu kara rabbii haa deebinu. Keessattuu nuti shamarran yeroo ammaa kana keessatti ijoolleen kiristaanatu dhufanii amantii keenya qabataa jiran. Obboleeyyan keenya warra kiristaanummaa irraa dhufanii amantii haqaa kana qabatan fuula ifaan isaan simannee isaan caallee isaan gorsinee akkasuma immoo warra hafanillee karaa haqaa kana qunnamsiisuu qabna. Kanaafuu nuti dubartiin maqaa islaamummaa himattu tiktookii kanarraa dhaabadha obboleeyyan tiyya. Yoo asin tiktookii irratti illee mul'achuu barbaaddan yoo qaama keessan of baasuu barbaaddan wanti silaachi isin dhaamtanii saba kennallee fayyadaniitiin itti mul'attan hedduutu jira. Quraana rabbii qaraa gaafif deebii seenaa sahaabotaa wal gaafadha. Yoo miidiyaan itti mul'achuu miidiyaa irratti mul'achuun guddii isinis ta'e jechuudha. Kanaafuu wanta akkanarraa fudhadha obboleeyyan tiyya isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Galatoome ayyee inshaallah. Dabarsinna. السلام عليكم. الو. اه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أكمل نجاح في هذا. نجامي. قاعد كان قبل شيء. أيه. أما مكان يدل إنسان جرا أمارا خنا تكون كونو كذا. أيه. Aramini sinuti surma nyanna garo nyannu kun sang kun kun haram ka tos ka me tagenya garo kamme Nyata mali sini goran. nyatu maka istiraha dabbaha kana مات. istiraha dabbaha bakama uji araba bira Nyanni isaan godhan kun nyaata maaliitiin jeebar nyaata furuuta yani khaisan kun ka kala injani gite amma misalan if hojjetan bakka sana ilkasho akamil laltri barbeeke wanni nyaanni haa nyaatuma cufa isinii godhani nyaata gartee adda addaa nyaata hundaa isma dalage matum saati dalage matuma isaatii dalagaa isma dalaga han hunda isaan dalaga hundu jibira qabne isaatu dalaga mijaan muslima amte kristana isma dalaga no dikon kon mun goru tan nyaanna akam arabni isma nyaata no isma nyaanna akam gaban tan namni biraa ka godhu hin jiru injiru isaanin durat askaayete ga isaa dalaga no tisaboodan dafne ayya arabnis gamatan sanu to muslima gaayeti akamitti anna dibbin tuni diisi arabatti diisi wanni jiru aslan shari'a islaamaatti ay namni gartee nyaata godhus nama gartee muslimaa ta'u nyaata nama muslimaa godhu qaba qaqalee si nyaachu silaa'u qala foon silaa'u qaqalamee nama muslimaa qalaa nyaanni gartee namni muslimaa godhuutu gartee santu irra caalaa gaallaa walam inshaallah itti barbaanna ay inshaallah ayye galatu bi ayye السلام عليكم. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ كم؟ فيا أنا قامي. قاعدين كذا. أيه. مني كن نتي كن المنا ما آدم زرادو في
Aywaanni afaan hin beekne akka gaalaa re'ee bineensonni kunoo maalirraa argaman horteen isaanii. ilmi namaa aadamirraa as dhufe gaallinii fi loonii fi re'een maalirraa as dhufe gaalallee rabbii subhaanahu wa ta'ala akkamatti uume kun fayakuuniin gartee warra gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala uume gaallinis re'eenis qananii gartee ilmi namaa akkatti qanani'uuf rabbii subhaanahu wa ta'ala uume gaala dhaltuu fi kormaa re'ees dhaltuu fi kormaa uume akkasitti horteen dhufte suuratul an'aam irratti rabbii subhaanahu wa ta'ala irraa dubbate sigalee chumarra waloraa dhufan Ayyee gaafii lamada. ayyee Imoon teegguu yeroo baay'ee sirratti dabalee bilook nu goote si bilook nu godhamu imootee rakkoon maal? duraan dursee dubbii imoon tiyyaa torbaanirraa guyyaa lama moo sadii banamtii guyyuma lama na fakkaata jimmataa fi sabtii qofa banamtii guyyaa biraan banuwan guyyaa biraa diliit godheetiin baha gizee nan diliit godhee haqee gizee nan bahee ati gizee gartee seenteen hin dawwaleette bilook siin jetti malee ani nam tokko bilook hin godhu sigaleema gizee nan haqusanii gizee ati hin dawwaleettu bilook siin jetti Online irra jirtu marraa meeqa sitti dawwalee marraa baay'ee gizee sitti dawwalee bilookiin agarteetti. ati lamada haaree seeni haaree annaqi nan bara kiyya haaree annaqi malee bilook hin goone nam Ayyee tokko gaafii biraatiin qabamaa. harki kiyya kun nam tokko wannama as jalaan arrabsuu bilook hin goone imoo kamittiin bilook godha nam tokko hin goone bilook hayaa Gaafii biraa shaaf. ayyee Salaa. Ani shaayii waqtiin isaa ilaa isaa meeqa dabarti? salaanni shaayii ilaan qazaa jahaani jira yoo salaatul jammaa gartee yoon qabaanne masgiinni Ilaa za'a ja'a? ilaa za'a ja'a halkan za'a ja'a Namni tokko qofaasaa gizee salaate odoon qaamanne salaate kan salaan inuma ta'a ammoo azaanee yoo iqaammatee caalaa warri garii warra waajiba jee jira warri garii sunna jaanii yoo kophaasaa jiraate azaannatee iqaammatee salaatu dirqama jaan irra wal dhabde garuu lamayin akkas ati iqaammadhu dhalaan isinuma qaammatti. dhalaanis ni iqaammatti hadiisii dhalaan hin iqaammattu jedhu da'iifa Sagalee ol fuutee karaa olii dindee dhalaan qofaa gizee mana keessa salaatu. bikka dhiirtii ajinabii hin jirretti isii qofa yoo taate Wal salaachisuu dhalaan ni dandeessi wal dura buutee. xiqquma kana dura buutee Aishaa umul muuminiin akkasitti dubartii salaachiftee jirti radiyallahu anhaa Ayyee galatame yaa. ayyee galatoomatis السلام عليكم السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخة دقيقة. إذا قيمة شيخة صلاة وتري رسول صلاة خيتي صلاة الزيب رعرفة إيقما صلاة صبي أزانا يوم دمته أكمل صلاة أنقم تكان صلاة صلاة ودري جزء خان أنقم تك ميكا صلاة ركاشن صلاة تمو أفور تربة مو سجل مو كرتك شني صلاة شن صلاة شني صلاة guyyaa keessa toorazaa afurii fi shanii jaha godhii salaati خلاص akkas rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa gartee rakaa lama kudha takka salaataa yoo isa dabree guyyaa keessa rakaa 12 salaataa jechuudha witiriin guyyaan jirtu akkas allahu akbar أيوة guyyaa kana keessa salaata zuurii dura jechuudha. zuurii dura salaata akkas Garuu guyyaa lama akkasitti ina dabree kalaasan boodaan rakuma shanan sanii salaate zuuruma dura ni jira moo sanoon hin deebi. sunna خلاص umaat sunna dinuu Gaafi lammaffaa gabaabduma sunilleen ayyee
namni huccuutti rafee salaatu ni danda'a yaani huccumatti rafanii. Huccumatti rafee namni salaatuu ni danda'a gaafiin teessanii. Ta'e wayiga. Huccuutti rafeen yoo najifamin itti salaatuu ni danda'ama. Salaatuu ni danda'ama. Aywa bar gororri najisaa maali takkaan dhagee kan maatiin isin gaafadhu. Gororri najisaa miti. Gororri namaa najisaa miti. Gororri gaalaatiif qare'eetiif qalooniitu najisaa miti. Kan namaa najisa ta'a. Abadan najisaa miti. Kan namaatis gororri namaa najisaa miti. Gororri gaalaa sirra gororri najisaa miti. Qare'ee walaa qaloonii najisaa miti. Akkasi beeki. طيب أمد لي ثلاث مرة إمات جواب سيدهم. قافد صلاة الرد بين صلاة الرأي ما شاء الله. أوتونا يجمعنا ثلاثة قدام مجامي مجام تكشيرا. فولا في يدرو يوم الجرا هم ما بني بنا رجرا. مجا هم ما بدي مو قرّان وصل ثلاثة جبتنا كمان جرو سنة تخيل مجا دي بيسات ما خبين كنا تخيل رجرتي خبين تجوب قدام مجا دي بيسات ثلاثة دي بيسات سلامة سنوني جرا. mucaan ammaama seenee lafa kufuun malaa simintoon shorgogaatteeni mucaan daa'ima ammaamni isin dura fuula kee dura jirti si salaatu jiru ammaamni sun fuula kee dura jirti mucaa deebistee duma duuba deebitee salaata deebite mucaa deebitee tumaan duudhaanii miti garuu achi jalladheetiin kophee uffadhee kopheen kinaatti yeroo waan jirtu. Mucaan ammaama seenee yoo gartee sagaraa akka malee ta'u taate gaagaamoo taate qabdee deebistee salaata keetti fufta. Yoommoo waan mucaa rakkuun taane immoo salaatarraa waan achi sossootuuf hin qabdu. Yoommoo mucaan fakkeenyaa girgiraa ibiddaatti fa'aa harkaan itti onni jee mucaa gartee ni baafta. Shari'a sana ni dhaqqabda. Dhugaadha mucaan kana durallee itti kufee waan jiruuf hin akkasitti deebisee salaamatti ni jiraamire. Ni kufa simintoon shorgogaatee kufee inillee nafu yoo kanaan kufe alaaqa akkasi qabdee deebistee qabdee duuba deebitee akkasi salaata keetti fufte akkasimi. Hudduma duuba deebi'eetumaan salaatuma kiyyetti hangumaa bakkumaan itti dhaabirraatti fufee. Ayyee jazaakallah khairan inshaallah. Galatoome jabeessi gurbaa maadaamiyaati. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. كم أستاذ أنا طيب الحمد لله. قافين كبا. أيه. أنا توقف بالبلان وإنت سجراته نياتا ونيا الناس إنجي أرامي مغني كوني كم. bilbilaan odoo walitti haasofitaniiti haa nyaannuu siin jee akkasimi. Haa nyaannuu naan jee beekta akkasitti namni jeetee wanni kun haraamii naan jaan. Maa akkam bilbilaan nyaata kootu. Maal jawwaala kee jiraaye haa nyaannuu dhiyeeffannee naan jennaan namni biraa immoo akkana juun haraamii wanni kun akkamii jeenan. Haaya. Haraami siin jaan. Akkami sila haraami wanni kun. Wallahi waan agarre namni tokko yoo gartee telefoonaan dubbisu jiraattee kootu laaqana jirraa koo fatara jirraa nyaannu yoo jee nyaadhaa umeettaan malee yoo gartee haa nyaannu siin jee umaati miti. Nyaadhu umeettaan silaa'uu telefoonaa wal biraa hin jirtanii haraam waan godhe waan agarre hin beeku shari'atti hin agarre dubbii kanaa. Akkasitti fageenya nyaannu waliin juun badaa naan jedhee beekta. Lakkii waan badaa waan agarre. Namni tokko yoo gartee kabajumaa fi malee walittuu dhiyaattanii wanni hin jettanii akka gartee namni gariin gizeeti camcam nyaachaa gartee gizee dubbifte aboo haa nyaannullee wal namaan hin jettu siin jaafaa. Aboon irraanfadhee haa nyaannu kabajuma. Yookaan gizee nyaachuu deemu kottu haa nyaannu siin jaa. Nyaadhu ettaan atillee malee waa takka gartee ammeenyaan qabu lakki. Ammeenyaan qabdu. Galatoome ayyee inshaallah. السلام عليكم.
السلام عليكم أستاذ. الو شيخ السلام عليكم. وعليكم السلام. تكو في زرع تشوفون كاين جاي ندبت أنا نقا في جانا. نجا في الحمد لله. قافين كبابي تي شيخ. يا بيخ يا قافي قبدا. إيه قافين كبا. يا وما جالات أنا راين قافي كباتي. نما أكمل أنا يوم تجاران أنا كنيتا. ويا جلال الرا قافي جوديم تا. إيه. قافي دمه يوم بينو تاتي سماو ديفنا. أمان تنبي. بيتا شيخ يا أخ مجالات يتيه. nama dura wal jaalachaa turre hangam takka wajjin turre bakka baatii jaguutu wal jaalannee wal amannee wajjin jiraachaa turre qabsanna isin jawaala guddaan qabdu imoon qabdu ashaaba jawaala xiqqaadhaan wal janaa turre. Ayyee. Bakka egaa baatii wal janaa boodaan jawaala guddaa bitattee gizeenii fi bakka suuraa keenya tawaliidhaa laallu booda baatii takka wal janaa jennee. Bakka naantaan beekte haajimarratti hireete qabeen taa'u ni kan itti fuudhuun deemne rabbi hireete si haa tolchu geetiin geggeesse bakka akka malee na rifattee na boochee bakka akka malee na rifattee ani eegas beekte haa umaa fi akeekame. Jechuun ati si guddatte moo maal si taateeti ati kagartee baatii ja'a guutuu janajjantee eega gartee isiin immoo guddoo telefoona guddaa bitattee footoo wala gartan booda kadidde maali keessiin maal irratti gartee jibbuu dandeesse sodaatte. Akkaataa itti beektee wal jaalannee wal amannee wajjin seena sannaa ga'uuti beektee ni beektallee sheekha akkaataa itti duraan waadaa sannaa ga'uuti beektee. Oo ayyee. Achumarratti bakka naan taanee hiree teessitti hin taphadhu qabee kaniin si fuune bakka hiree teessitti hin taphadhuuti rabbi carraa si haa tolchuu jeetiin du'aa godhee fi deeme bakka akka malee na rifatte beektee ani eegas waama jaalaatiin namaa walitti hin deebine bakka dalagallee naa qajeeluuti. Faateen si abaarte du. Awon hangal leewete onni sanna akkamitu. Ayyee duraan dursee aslan shari'aa islaamaa keessatti namni kun beeyta baatii jaha amata guutuu maarree baatii sadii baatii takka janajjanummaan tunu waan shari'aa keessa hin jirre shari'aa keessa hin jirtu. Ati ammaan tana sammuu teetitti eega gartee isii dhiise isiinis narrifattee dalagaan naa qaceeluu diddee akkuma tokkoon jira dhiisi dubbisan saayikoloojii beektaa dubbiin waan san dhiisi dubbisan dhiisi wanni isii sirrifattu takka hin jirtu silaa duraanuu gartee waan hin taane sigalu jiraami tanaafuu ati tasii taate tasiif taate laalattee yoo isin sii taatee haalli sii ta'e warra isaaniitti ergattee tuma ni haa godhatta baatii jaaguutuu wannummaan gartee imoo fi maalii fi miseenjaraan gartee asaan gawa anta kabeete sanii akkami jee beete rakkatti jira wayii wanta karakkoo maal jette wayii wanta karakkoo qabdii fi beete bakka sanitti rakkatti jira beete ashaa dalagaanis naan qaceelleeti dhiiroo anaatutti gartee waadatti diigee maali waada sinay teesin waada beete hawaa Tumakan ako ni Beta ka siya ka haradi pa matin nagaan at dabon mo yurti mi. Yirti. Ma yurti ye tuman Beta at dabe. Wada wal na itanisin. Wage wal na inajire. Wada san sino didike mo isi dike. Wada sa wallahi anumatu Beta ha. Kana baka hireetetti taphachuun deemuuti isiin beektii amata maali amata wal fuuna maali jettee ammaan fuudhuu deemaa yennaa beektee ijjiinni diddeetti bakka achumarratti gaa an ammaan fuudhuu deemaa carraatti haa tolchuu jeenya adda ayyaane
amma magaalaa jinjanaa tana dadhabadhee ati alaa kullaal shari'aa waan jettu obboleessa duraan dursee wanni wa'aada jaamaa gartee duraa fi dardarre odoo waliin fuudhin waanni waliin seenan hin jiru wanni kasii khuraafaata hin jirtu sigalee yoo jaalate namni tokko guntala takka yoo jaalate akhlaaqni si maali si yoo dassi jee warra isaaniitti ergatteetuma si fuudhuun fedhaan baranaan si fuudha ammaan si fuudha baay'inaan si fuudha asiif ta'a naan ta'u ennaan adduma deeman nageetti akkuma ammatuun diddetti amma ta'u hojii fuunaa fi maarreen hin jirtu sigalee tanaafuu ati dalagaanis siif qaceeltii dhageeffadhu muummata dalagaanis siif qaceeltii wanni cufti siif qaceeltii tanaa jetteen sodaatini achuma dhaabi wuliimmoo dubra akkasitti hin janajjanin baatii jaaguutu hin janajjanin yoo isin sii taate dubbisi khalaas ni kaa godhadhu hayaa ayyee takka ayyee akkas godha hayaa ayyee ammas Aida tak carana kan ni tak? Siifin kana. Ayye gaafii takkitti isa yeroo dargaggummaa keessatti yoo niifiin badii takka raawwatte rabbi naani alaaramaa badii akka malee yookaan waan akka sagagaalummaa fa'a. Siif araarama ittiin deebiin rabbiin gartee gafurreeymi sagagaalummaan haraami dilii gurguddoodha. ربي وانجي ولا تقربوا الزنا جي زنات كلاوينا سقالومات كلاوينا جي يوان سندلي دي غرتي ولا لمان خاو غرتي دونغورا يوان سندلي دي على رم ربي كدتا ربي سيف ديسا ربي غفور ريمي وان سن ايغدو كمالي بدي ايا اي انجل فدته Digala tuh aku dah. Ayah, naget. Rabbi uri cari itu. Amin. Kita deh, wallahi Rabbi uri cari. Ayah. Assalamualaikum. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shanawari isin. Gaaffii wayii qaba jechuun akkam naga jirtanii? Nagee alhamdulillah nagu maame. Wayya maame akkam baga sin arganne immoo kanaan baay'ee sin argachuun hin jabaata. Dhugaa. Gaaffii gaggabaabduu ni qaba gaaffii lama sadii. Yoona hayyamtan. Ayyee gaafadhaa Umar akkoon jiru. Ani as biyya Awurooppaa kana jiraadha. Ayyee. Swiidin jiraadha. Gaaffiin kiyyallee waa'ee fooniiti. Foon amma biyyanatti maakdoonaaldii fa'aarraa kunoo lukkuu kana ijoollee yoo bitan yookiin fillee bitataniitiin yoo kan nyaatan taate akkamii halaalummaan isaa kun akkamii isa jedhuu fi foon biraallee amma fakkeenyaaf osoo hin beekin mana nyaataa seenanii amma biyyanatti manuma kunoo wannoo kanneen warra turkiillee ta'e kaawwanillee ta'e injira kun akkami halaalummaan isaa. Duraan dursee biyya Awurooppaa foon bikkatti qalamu ni beeytanii? Qalamee bikkaadhaa dhufu. Bakkatti qalamu hin beeynu akkasitti dhibbatti baay'inaan akka jedhanitti hadoochaniitiin maashinni qalee fide jedhan irra guddaa. Nuuf gala. Foon amma manatti ka fayyadamnu turki marraa binda suuqii turkiiti halaala jettee laal barreessitillee. Waan jiru wanni kun yeroo hedduu zamana hedduu irraa dubbannee turre. Dhugaadhaa faranjii mataa keessa dhooyteeti adoochitee gizeenni adoodee gartee lafa dhawee qalti. Fedhan gubbaarraan wanni godhan fedhan xiyyiitiidhaan dhawan waan adda addaatiin godhan. Waan kana yeroo hedduu gartee ulamaa illeen irraa dubbatti amma waan kana waan gootan zaahiritti wanni jiru yoo isaan adoochanii akkasitti ajjeesanii ajjeesuu isaanii yoo akkasitti beeytan akka maleetti yoo ajjeesan baktii taha isin ammoo waa'ee gartee foon kana beeyta yeroo hedduu dubbiin foonii tun akka malee nama dhibdi namni gartee dubbii foonii kana adda baasuu danda'u nama Awurooppaa jiru nama biyya Ameerikaa jiru Kanaadaa adda addaa biyya gartee faranjii tana jiru isaantu qacoollo nurraa adda baasa sheekota gartee achi jiru zaahiritti immoo dubbii foonii tana
halal miit jaaniiti beeytaa nagaya nama sobanii garatti qalamee fi kana gartee baktii yoo ta'e fakkeenya yoo Yahudaa fi Nasaaraan yoo qalte irra wayyaa beekan warra baktii gartee kana dhawee ajjeesee gartee nama gurguraturra warri Yahudaa fi Nasaaraa yoo qalte irra wayyaa sigalu jiraami yoo isaan qalan irra wayyaa shari'atti mizaana shari'aa islaamaatti immoo warra gartee dhawee tuma usee waan arkeen ajjeesee fuudhee nama gurguru kun hedduu gartee waan baktii ta'eef akkaataa cufa hubadhaatii narrallee sheekota gartee biyya Awurooppaa jiru isaan yoo gaafattan irra gaarii inshallah dubbii foonii tana. Waan akka lukkuu allaattii kanneen hoo fakkeenyaaf qophaa'eetuma firiijii namni bitee yookaan immoo akkuma maakdoonaaldii akkuma Burger King kana fa'aa namni bitatee nyaata. Amma dubbiin lukkuun tun amma biyya biraatti illee qalamtee laalama Naayiroobii tana fakkeenyaaf biyyaan an jiru tana lukkuu gizee fedhan bishaan danfaa keessa kaayan akka jirutti bishaan danfaa keessa kaayanii akkasii ajjeesan qusanii doo mataarraa laqaaqanii akkasii ajjeesan maashina amma mataarraa laqaaqa amma fi bira mataarraa laqaaqan bishaan danfaa keessa kaayan akka fedhan itti qalan lukkuu tana gartee maashina guddaan tanaafuu waan kana amma fakkeenyaa ulamaa'iin gariin suudii tana keessa lukkuun biyya alaatii gizee seentu suudii tana keessa illee ulamaa'iin irraa warra gartee nyaachuu diduu jira leenna wakkatti akka malee qalamti lukkuun turilleen qorannoo jabduu feeti sigalee tanaafuu dubbii foonii tana namni waan itti hedduu gartee fira kun qabu yoo furuutumaa fi kana fayyuma ta'eetiifuu gartee waan akka gartee kuduraalee adda addaa kana nyaachuu turre caalaa tanaafuu nara geessanii Tafooniitu nama fakkeenyaaf amma maashina elektirikaan isaan amma kana fakkaatutti elektirikaan hadoochanii achiin booda qalani maashinumatu qaleetiin fida irra guddina haga biyya Awurooppaatii fi Ameerikaallee ta'e waliigalatti jechuudha. Egaa maashinni kun beeyta maashinni kun qabee morma irraa darba morma kana eeysaan irraa qurxum godhaa hin beekamu. Yoo maashinni kun akkana qale lukkuu akka shari'aan jettu sani maashinni kun yoo bismilla jee kasi qale namni bismilla jeeni fi maashinni kun yoo akkana qale shari'a maashinni yoo gubbaa irraa karuma morma qabee gurdum irraa godhe immoo bakti shakkiin godhin. Akkas. Namni gariin yoo bismillah jedhanii nyaatanii homaan ta'uu waan jedhu kanallee na haasanii garuu dhibbatti hin beekne malee. Baktii kasi qalamu gartee bismillaan akkamitti taatire baktii kasi qalamu. ولا تأكلوا إلا ما لم يذكر اسم الله نياتنا وما قال ربي تندومين يجو جرا قرآن خيس تنافو وان كنرا واي غرتي بيالا خنا أكادا تكلمو علماء في منيتي كافتوك ابن باز رحمه الله أكادا تكلمني مني في كجرب بختي جئدي ديجو تنافو أكادا تكلمو خنا لكوس أكادا تكلم ماشيني كادا تقولو nama sheekaa tokko achi jiruuf qacoollo adda baasa maashina asgarsiisanii laalee akkasi murtiini godha amma nutillee ni ulfaata beekan nutillee ni ulfaata maaliif dogongora keessa seenna nutilleen tanaafuu namni sheekaa tokko achi dhaqee lukkuu tan akkaataatti qalan akkaataatti hadoochan akkaataatti maashinni mormarraa darbu laaluu qaba achi booda murtii godhuu dandeessa sigalee akkas tanaafuu anillee dogongora keessa addaan seenuu abeeta dogongora seenuu barbaachisu rabbi nu aateessu. Gaaffii lammataa takka qabeeyotiin dheeressuu baadhi. Gaafadhu. Gaaffii lammataa amma suuqii nama amma suuqii gurguru kana suuqii mataa isaa osoo hin ta'in qaxarameetumaan suuqii keessa namni dalagu suuqii kana keessa dhugaatiin adda addaa jira. Ayyee. Meeshama mana nyaataa namni gaabii bitamu kanneen keessa dhugaatillee maalillee wal makatee jira. Namni gurguru kun abbaa suuqiitii miti qaxarameetii damoonni kafalameefiti. Akkam namni sun achi keessa qaxaramee damoozan yoo suuqii san keessatti dhugaatii kanallee walumatti qabee ka gurguru taate akkamii halaalummaan irra jira yookiin haraamummaan hin jira zambiin isaa akkami. Fayyaadee yookaan amma supermarkeetii fa'a supermarkeet kana keessa farshoo gurguramaa foon poorkii gurgurama. Sigalee firiija keessatti gartee farshoon isii gurguramti foon poorkii illee ni jira. Kara biraatti wanni biraa halaali. Gama tokkoon immoo
supermarket keessa gartee farshoo jira foon poorkii jira tanaafuu namni kun supermarket kana qaxxaramee dalagaa foon poorkii kanaaf farshoo tanan dhugu akkamii dubbiin isaa dalagee nyaachuu jira akkasi gaafiin ta'e akkasii in dandeeyamu achi keessa dalaguun hin ta'u haraami laa yajuus supermarket farshoon keessa jiru hoteela farshoon keessa gurguramtu hoteela foon poorkiin keessa gurguramu dukkaana foon poorkiin keessa gurguramu dukkaana farshoon keessa gurguramu namni muslimaa bikka san dalaguun haraam alayhi laa yajuus torga yoo inni illee harkaaniif hin qabatin moo amma fakkeenyaaf namni ufumaa fudhatee dhufa waan kana ta'e naragayi fudhatee dhufaa bakka itti kalamu kan abshir laal fedhu inni nin dhugu nama biraa nama gartee firija banee fudhata supermarketummaan inni dalagu dukkaanummaan inni dalagu farshoo qabaannaan foon poorkii qabaannaan laa yaju hin dandeemu achi dalaguun dhorka nama islaamaa irratti sigalu jiraami dhorka mana gartee farshoon rabbiin haraami jee ati achi gartee achi daleeydee achirraa gartee waasii kannan hin jiru dhorka amma si qofaa miti awurooppaa qofaa miti biyya ameerikaa amma teenasii fi biyya adda addaa isteet adda addaa warra ijoolluma muslimaa mana farshoo qabuu jira ilmaanuma oromoo ka gartee muslimaa jechuudha farshoon nuti hin dhuyinu bash ilmaanuma gartee heddu ijoollee oromoo jechuudha dukkaana gartee farshoo qaban ayyee gaaffii sadaffaa takkallee qabeetti dhumaa haa gaafadhu awurooppaa isin suni waa'ee salaata irratti amma salaata biyya kanatti sa'aatiin yeroo keessattuu gannaa kana sa'aatiin isaa baay'ee wal jala bu'a. Amma fakkeenyaaf zuurii sa'aatii 12 fi walakkatti yoo salaanne asiriin sa'a 14 jechuun sa'a 14 walakkaa 14:20 fa'aa ta'a. Amma gaaffiitti bakka kanatti amma fakkeenyaaf ufumarraa yoo fudde zuurii sa'a 12 yoo salaatee jedhe asii bakka dalagaa dhaqee yookiin haga bakka masgiidaa dhaquuf ta'e yookiin karaa fa'aa kara manaa haga galuu jidduma kanatti asriin hin gayaa asriin gahee bira tareetu magriibatti fa'aa achina jalaa siqa yeroo garii. Ati eessa jirta gizee inni taru kana bakka dalagaa jirta moo karaa deemuu jirta moo akkamime? Yookiin karaa deemaa yookiin dalagarra jiraa jidduma sanatti bakka sa'aatii waa wal jala bu'uu fi sa'aatii tuna hin dhaqqabamne nama jalaa qabaabbate jechuun jedhee. Laal beeyta laal amma shari'aan tun waa cufa daangeessitee jirti dhugaa amma biyya Ameerikaa fi Awurooppaas yeroo gartee asumatti amma zuurii salaattee daqiiquma 30 booda asriillee yeroo dhuftuu jira. Sigiru jiraami? Zawuma takka booda ammaa asrii salaatta. Asumatti zuurii salaattee zawuma takka booda ammaa asrii salaatta. Zaa cinaafaa booda ammaas magriiba salaatuuf hammala. Tanaafuu wanni kun beeyta ilaala amma mawaaqiita isin tunurra beeka warra Awurooppaa warra gartee Noort Ameerikaa mawaaqiita jechuun taayim teebilii gartee yerootti salaatamu jechuudha. Yerootti salaatamu kana shari'aan lafa keeysee jirti. Shari'aatti salaata dabarsuun dhoorka dalagaaf jaanii salaatan dabarsan. Karaa yoo deemu jiraatte fakkeenya karaa yoo deemu jiraatte makiinaa yoo gartee karatti makiinaan hedduu karaan si gartee odoo deemtu salaanni ga'ee mana gizeen dhaquu dabarna dabraa yoo jette makiinaa san keessa salaatta. Makiinaa kana yoo ifi oofu jiraatte salaatuun ni ulfaata. Akeekaa salaatuun ni ulfaata dogongora keessa seentaa jechuudha xumaaninaan illee salaattu. Wayita kana yoo dandeessee bikka masgiinni jiru daftee dhayitee salaatta. Dalagaaf immoo salaata dabarsuun shari'aan hin ayyamne jihaada irratti ni dhorkite jihaada irratti hin dabarsinaa yeroo irra salaataa jettee dalagaaf gartee salaata dabarsuu shari'aan hin ayyamtu akkas Allahu alam eeggachuu qabna rabbi nu haa gargaaru. Inshallah rabbi nu haa gargaaru wallah jazakallahu khair baay'ee ulfaadha. Bakka kanatti yoo amma fakkeenyaaf karaa irra jiraatan yoo haalli bakkee sanitti biyya Awurooppaa kana masgiinni illee bakka maratti hin argamu bakkuma tokko yoo magaalaa keessa jiraatan kan akkasiisan yoo taate malee karaa irratti illee salaatuun xiqqoo isii
haala jirurraa akka amma biyyaa san baay'ee namatti Inta'u dhugaa laala malaan makiinaa cinaa gorsaniitu yoo makiinaa keessatti makiinaa tana fakkeenya siitu oofamoo moo abtoobisu moo kortee deemta fakkeenya. ofii oof. Okay, if you of this Europa dhugaadha masgiinni bikkayyuutti hin argamu. Hanga dandeessu gartee bikka masgiinni jiru dhayitaa yookaan immoo yoo gartee za'aa deemee chitti na dabaroo jette eeggattee yoo salaattees gaarii akka dandeessu gartee mee ati rabbi si haa gargaaru akkasuma godhi inshaallah. Inshaallah wallahi. Jazakallah khayra rabbi sinirra haa jaalatu hedduu ofirratti nu ibsitanii baay'ee galatooma rabbi fayyaa isin haa kennu umurii dheeraallee isin haa kennu hedduu galatooma. Amiin inshaallah galatooma inshaallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. No. Oh. Hello. Nindaga. Ito po. Ustaz, assalamualaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awo jaartii koronaan irraa qabeetu jirta ayyee. Sheikh Mari. Sheikh agak tekan kau. Ayyee. Hello. Sida gaya barufti. Hello. Shabakaan keetii badalan fakkaata. Nagaysu. Assalamualaikum. Walaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Mari. Sheikh agak tekan kau. Ayyee gaafan. Jaarsa wayitii qabaa waldideeni akkana waggaa baraa fi baatii torban hojaa qabaa addan teenye. Ayyee. Rabbiin isatti gaafatamoo ittiin gaafatan ta'uu ana moo isatti gaafata dhageessee waan kana rabbiin ana moo isatti gaafata. Walloltanii baatii torba adda deemtanii? Baraa fi baatii torba bira keenya jirra. Natti si yaadu dhageessee biqiltoon jiru yesuusitti dhageessee gaafii sun isatti rabbi gaafatamoo anatti rabbi gaafata. Barnaan galle dubbiinuu dura isin lachuu suudii jirtanii wal dhabdan akkasimi? Lachuu afaan wal dhabne addaan jirra. Nikaan isaa kun yaani waggaa tokkoo fi baatii torba. Waggaa tokkoo fi baatii torba inninis hin barbaanne atilleen hin barbaanne sin barbaanne inni. Addumaan jirra innillee kan biraa fuudhee taa'aa jira innillee akkasuma taa'aa jira. Akkasuma maallaqa wayina laa qaba maallaqa sanaa kenni si dhiisan anjee maallaqa sanillee kennaafii jira. Rabbiin ana moo isatti gaafata. Maallaqa sirraa qabu naa kanniiti si hiikaa siin jee. Si kana anjee ammoo maallaqa sanillee osoo nanii kenne akkana karaa 5,000 moo waa kenneefi. Achumaan kanaftallee si san carrasa jeeni gaasanillee hiikuun godha bullee silaallu ana rabbi. Kaaftallee siifin carrasa jee? Si carrasa kanaftallee jeeni gaafan hanga kana taa'uun isatti gaafatamu waan itti gaafata. Wallahi gaafa itaan amma namatti gaafatu murtii godhuuf rakkoo ta'esan gama lachuurraa beekuu qabaa. Eenyuun rakkoo qabaa otoon hin beeyne isatti gaafata sitti gaafata irraan beeku takka sani. Si galu jira. Maaliif hin beekamu rakkoo ta'esan amma na dhageeffadhu amma asirratti illee si gaafachuun hin ta'u. Rakkoo ta'esan talachuu gama lachuu odoon hin beeyne isaan gaafataa fi siin gaafataa murtii godhuu danda'uu siin jechuu jira. Si galee waan isin jiru. Ni dhagaa. Ati immoo yoo gartee inni siinii kakaja'u taate ni siifin carrasa jettee waan hafee kanniteef jira haafe gizee kan nuufii deemtu manguddoo yaamtee manguddootti maallaqa kannitee si galee unooma kanii hafees kunooniin carrasaa fi niin kannaafi haana hiikuu jettee san yookaan walitti isin deebisan yookaan gartee akkas hiikuu godhan san akkas malee maallaqatti kannitee maas akka gartee
سي يكون دين الناس قالتهم إن شاء الله. أكاس قول إن شاء الله. جزاكم الله خير. أي ايوه السلام عليكم. لا hello دبتو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم. دوبا جرخينيا ربي سبحانه وتعالى نوها غرغارو دبين غرتي جارسا جارتي تندو كمالي غرتي نما ياچفتي ونكا غرتي دبي جارسا جارتي نما ياچ سنجرو كديراتيس كدبرتيس ربي أجلشوا نشوف اللي ربي نو أجلشوا جا إن شاء الله قالتهما يرون قرتي يرون تنيلين جيسه تكوجارتي كورونا نراقب ده كسوجينا فكاتا برو ربي سيافا يسوع كورونا كبيرة خبي فيجيرته خرا إنجليز كان أبي جيرا جاني سنين نور على لامه خاك كمي إرامبي إنه كورونا قرتي الدنيا بيزي قده أكاسي جرخينيا ربي عمري سناري رئيسو جزاكم الله خير جزاء نجيت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.